فيديو سعادان هجت كان أم أقرتني جرتني ويروزا هجت كاتي وقمت ويروزا كنا أنا أنكي أنا تجار أكملي وقارب بتشوفي جتشوتا سعادة كيسا وام فوت يوجراته توك جتشوتا سعادة كيسا مال جت فيديو قدي يو باسي يوتيوبي فرقو كبا إيجا كبا جت ركو وانقبو في يوتيوب رتركو وما فيديو اللي حاجة توك في جرتي فيديو سرطة بلالي قباسي نيكا على في يوتيوب شرف في دوم بربانة إشينو توف صداتوت في الديوان تيفي عندي كذا نبيك روزا نبيك نجروان تيف فيديو روزا في دوم برباشيزو قالوا ياد أما إشين جت كان رتي إيجاتو يوتيوبي بالله سوان تيف إيجا سنمو يوتيوب رت في دو هم بربانة garuummoo yoo viidiyoo sana gadi baase silaas immoo namatu wal fixaa namoonni baay'een keessan abbaan fedhe walaa fixu viidiyoo roozaa sana namni sitti erge yookaan sagalee waraabee gadi baase naan jettan baay'een keessan jettee saada tarii viidiyoo kiyya geeffatte natti fakkaate maaliif jechoota itti fayyadamte hunda waan an dubbadheedha. yeroo hedduu viidiyoo kiyya keessatti abbaan fee walaa fixu wanti roozaa caaleen jiru wanti lubbuu caaleen jiru jee yuutuubii kanarratti kan hojjechaa jiru anuma natti fakkaata garuu namoonni hojjetu roozaa irratti namni akkas jee dubbate ana qofaadha nin beeka of beeka waan ta'eef viidiyoo saadaallee ammaallee hagammaatti ilaalee xumureera. Okay, har'as ta'e boru jechicha ani duubatti hin deebi'u dhugaa dubbachuuf waan amma saadaan jette kana namoonni baay'een keessanii lubbuun namaa كسعادة كان روزا هنجالو نمني وفل فيت ولا فيتو جتني كان في فيديو سنة قد باسيتني نتجروا قد باسون برباني نما وفل فيت وان جت وقمت أبان في ولا فيتو يعني هالراس تبور وهاي روزا رتي أبان في ما ولا فيت عن وقارب بس نتمتاري أكو ما تجمع جت سعادة أكو ما جت كنا يسي وربيا كيس هنجرة وان فيتن ببچو دندسو كرو وانس كيس جرو beektanii jette kana jechuun waa'ee siyaasaa miti mujittiin kun kabadde isin akkanumatti ammalee roozaa ammalee jettan malee jechuun biyya arabaa yookaas biyya fagoo ta'anii waan tokko haasa'uun waan namatti ulfaatu yoo jiraate hamma tokko waa'ee siyaasaati garuu kun waan seerillee baruu qabudha waan seerillee agaruu qabudha waan ta'eef jechoota amma sa'aadaan jettu kana ayidoon waan hin deeggaru abbaan feetan deeggaruu dandeessu malee hin deeggaru dhugaa rabbi naaliif jechoota amma sa'aadaan fayyadamte kana naan taane akkamitti isheeniyyuu dhiiga ishee agartanii miidhama roozaa agartanii osoo miidhama beektanii isheenillee too nama shakkitu osoo beektuu namatu walitti bu'a jennee sodaanne jechuun maal jechuudha dhugaa rabbi nuti namatu walitti bu'a jennee sodaanne malee dhiignillee yuutuubii balleessa jennee sodaanne malee dubbachuu wallaalle maal jechuudha akkas jechuun ani dhugaa rabbii naagalaan jiru maaliif nama si jalaa bade keessaafuu bakka isaa shakkitee jechuun miidiyaa irratti ol bahaa arrabsaa yookaan nama sana lolaa jechuun miti isin amma beektu dhugaa rabbii amma isaan beekanii jiran amma sa'aadaan illee ni beekti abbaan roozaallee ni beeka miidhama roozaallee ni beekanii bakka shakkanillee ni qabani garuu miidiyaa irratti ol bahanii dubbachuu hin barbaanne jedhan okay dhugumadha wanti hundi miidiyaa irratti hin dubbatamu wanti hundis immoo miidiyaa irratti naasahamu miidiyaa irratti haasaa yookaas immoo miidiyaa irratti fidaa waan sana jechuu otoo hin taane miidiyuma kanayyuu dhiistanii miidiyaa dhiisuun keessa okay bareeda miidiyaan faayidaa hin qabu yuutuubii irra deemanii abaluun baddanu gargaran faayidaa hin qabu dhugaa keessan garuu immoo achumattiyyuu seera qabsiistanii okay amma sa'aadaan seerallee waan tokkollee unitu gochaa jira asiitiin malee waan hin qabu agaruu viidiyoo amma sa'aadaan fidde kuni mee gara umaratti viidiyoo gadhumaatti ilaalaati viidiyoo roozaa harka ishee maal harkicha hin ekkutaniiru moo hin eggubaniiru moo maali kun harkichi ana haa nyaatu dhugaa rabbi roozaa dararaa jechuun beek ilmi namaa kuni gaafa fuullaan bobbokokee fuullaan bareedee diimatee miidiyaa kanarratti bahu waanuma gammachuu ajaa'ibaa jiraatu namni sun nutti fakkaata bakka waanuma namni kun bashannanee jiraatu ani garuu jireenyi koo akkasumatti fa'aa ofiin jedhe mee amma miidiyaa kanarra namni akka roozaa bareedu hin jira
mee bifa ishee ilaala hin bareeddu garuu miidhama ishee immoo ilaala imimmaan ishee ilaala mee yuutuubii ishee jala deema ilaala roozaan fuula bareeda malee keessa gammachuu hin qabdu dhugaa rabbi isinitti mufoo ta'e keessi ishee nama gammachuu hin qabdu nama gaddaa jiraatu ishee bakka nama miidhamillee miidhama isaa okfachaa jiraatu garuu umarratti kunoo badiinsa dubbuu ishee ta'e jechuudha okay namoonni baay'ee achi jalaallee dubbiin kun diraamaadha dubbiin kun piraankiidha warri jettani mee viidiyoo sa'aadaan fidde yuutuubii roozaa irratti gara umaatti ilaala viidiyoo maroosaa agartani dhugaa rabbi viidiyoo maroosaa agartani gara umaatti ilaalame namni tokko tuma viidiyoo gaxumaratti ilaaliin yaada barreeffatu mee viidiyoo sa'aadaan fidde sana gara umaatti ilaala dhugaa rabbi azzabanii ija kan itti bobbokokee harki kun kukkutaniiru ta'ee abiddaa keessa sibiila kaanii irraa muranii ta'ee ani yaa rabbi viidicha ilaalee xumuruu hin sodaadhe bagumayyuu baay'isteen fidiin sa'aadaan dhugaa rabbi viidiyoo baguma baay'isteen fidiin maaliifi viidiyoo isheen amma fidde nama sodaachisa viidiyoo ka roozaa sun hinde maali badii roozaa ammi kun dhugaa rabbi jechuun harkuma namaarra jirti ammallee harkuma namaatullee akkas ishee go'e harkuma namaatiin illee tumamteetti viidicha agartanii toote gara umaarratti yaa rabbi dhugaa rabbi mee viidiyoo gara umaatti ilaala ijji keessan ilaaluu bee dhugaa rabbi baay'ee takka garaana nyaatte naan roozaa jechuun jireenyi naa ta'a jettee illee bakka heeruma kanallee heerumtee ulfallee ulfa hordoftoota kiyya naa gammadaa itti miidiyaa irratti baafatte ulfisiinillee ta'uu fidije bakka jireenyi addunyaa kanaa bakka utuma cinqamtu guyyaa takka addunyaa kanarraa kaata dhugaa rabbi ani roozaan baay'ee takka na gaddisiifte dhugaa rabbi cinqirra cinqitti dabarte viidiyoo amma sa'aadaan gara umaatti fidde kuni namummaa kee ufsi jibbisiisa dhugaa rabbi namummaa kee ilma namaa ta'uuf ufsi jibbisiisa bakka fuula ishee kana keessa ilaalee harka ishee kana viidiyoo sana yeroo meeqatti deddeebi'ee ilaalee namummaa kee of jibbee dhugaa rabbi amma kana bakka jechuun namni ishee qabesunillee yoo maallaqa barbaada ta'ellee dhugaa rabbi oromoon maallaqa walitti buufatee baasuu danda'amu jettee kan diinummaa kamiitu akkasitti qabee akkas ishee godhee maali kun diinichi eessaa dhufe kan akkatti roozaa akkana godhu kun ja'anii bara dhugaa rabbi maali egaa kun hundi eessaa dhufe diin namni kun dhugaa rabbi viidiyoo amma sa'aadaan fidde suni isheen garuu namatu naa erge jette sijjammer namumti sa'aadaatti viidiyoo kan ergayyuu qabamuu qabaa dhugaa rabbi viidiyoo sana eessaa fide namni namumti viidiyoo sana ergayyuu qabamuu qaban da'u dhugaa rabbi viidiyicha eessaa fide namichi sa'aadaatti ergu kun eessaa fide namumti sun qabamuu qaba innumtuu shakkamaadha mataan isaa kan amma itti ergu dhugaa rabbi baay'ee takka garaana nyaatte jireenya ajettee booddee abbaa manaa kiyya biraan deemattee yookaan isa na bira fayyattee osoo abdiitiin eeggattu xumurri ishee akkana ta'e harkicha maali azzabanii kana gurgubanii kaanii maali ilmi namaa kun akkamitti akkas garaa walitti jabaata jedhaani bara maali namni maali qalee wal nyaachuuf moo dhugaa rabbi muummichittiin kun maali nama gooti akkatti qabanii affananii akkanatti abidda diimessatanii sibiila diimessanii yoo ta'e malee harkichi harka sibiilii diimatee akkas ta'e dhugaa rabbi akka soban taane viidiyoo yuutuubii maroozaa keessa seenaati gara umaarratti ilaala viidiyoo sa'aadaan fidde ankoo garaa koo ilaale xumuruu dadhabe viidiyicha ilaaluu dadhabe harkuma roozaa argee rifadhee daddafee cufe silkii garaa maaltu kana ilaala dhugaa rabbi an garaan kiyya hin danda'u keessaafuu roozaa kan hin danda'u dhugaa rabbi jechuun namni yoo waa'ee rakkoo keessa yoo dabarte rakkoo namaallee waan beektuufi roozaa kana dhugaa rabbi hin danda'u.